اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. كتاب أحكام حج في عمرة لا جرة واي عمرة وجه والقبة jalqaba miiqaata umraa hidhatanirraa kaafnee xawaafa fi sa'yii beyna safaa wal marwaa, rifeensa gabaabsuu, waan kana wajji wal qabatu hunda laalaa turre. Dukhulu alka'ba wa shurbu min maa'i zamzam. Eega xawaafni jiraate, eega ka'abaan xawaafuun jiraate, waan kanaa wajji wal qabatu ka'abaa seenuun ni dandahamaa waan jiru. Ka'abaa amma itti xawaafnu tana seenuun ni dandahamaayi. Yustahabbu dukhuulu lka'ba wassalaatu fiiha. Waan bareedaadha ka'abaa seenuun, keessatti illee salaatuun silaa ka argamu taate. Wa aqallu maa yanbagii an yusallaa raka'atayni. Irra xiqqaa waan achi keessa salaatamuu rakaa lama. فقد روى البخاري ومسلم عن ابن عمر قال: دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم البيت. نبي بيتي سيني، هو وأسامة بن زيد، isaa fi Usaamaa ibn Zaydi fi Bilaalii fi Usmaan bin Xalahaa jedhanii ka miftaaha Ka'abaa eegaa ture guyyaa fatii Makkaati. Seenanii jarri hammi kun فأغلقوا عليهم، hulaa cufatan. لأنه sahaabaa dila san yoo hulaan banaa ta'e Ka'abaan hin geessu. Namni hangun seenee hulaa cufan, nama baay'eetu alatti hafe. فلما فتحوا، Abdallah ibn Umar kana hogguma hulaa banan، كنت أول من ولج. Dura nama ol seenetin ta'e hogga hulaa banan. فلقيت بلالا، Bilaal wajji wal qunnamneetiin، فسألته، gaafadhe، هل صلى فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ Gaazixanyaadha. Gaazixanyeen yeroo sanii gaazixatoota kanaati, duuba warra ilmiiti. Hulallee waan cufamteef waan nabiin achi keessa dalage san beekuu fedhan. Duuba ala dhaabbannee eegaa turre, hogga hulaa ol banan dura nama utaalee seeneetiin turee je. Nabiin as keessatti maal hojjete? Bilaal salaata yoo salaate? قال نعم، eeyyee salaate. بين العمودين اليمانيين. Utubaalee qabdi uf keessaa Ka'abaan tun, utubaalee irra dhaabbattu uf keessaa qabdi. Utubaa lamaan gama mirgaa jiru san jiddu salaatee jee nabi صلى الله عليه وسلم. Kaabaa keessatti salaanni ta'a jechuudha. Akkuma itti deebinellee salaannu, isii keessattillee yoo salaanne salaanni ni ta'a jechuu ta'e. وروى البخاري عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أنه سأل بلالا. بلال قافت عبد الله بن عمر: أين صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ يعني في الكعبة. نبي ويت كعبة سينسان bakka tami الصلاة؟ فأراه بلال، بلال ni agarsiise، حيث صلى، bakka nabiin itti salaate صلى الله عليه وسلم agarsiise. Guyyaa san booda Abdallah ibn Umar إذا دخل البيت، hoggaa Ka'baa seene، مشى قبل وجهه، xiqqoo fuuldurachi deemee، وجعل الباب قبل ظهره. Hulaa Ka'baa ta amma ittiin seene tana uf duubatti dhiisee, summa mashaa xiqqochi deemee, hattaa yakuuna beynahu wa beyna aljidaari, jidduu isaatii fi jidduu girgiddaa, gidaara, Ka'baadhaa ka fuula duraa hamma tahutti, qariibun min thalaasati azru, wanni dhundhuma sadi dhihaatu hamma hafutti gama duraa siqee, Summa sallaa, achi salaata Abdallaah ibn Umar. Yatawakhaa, ni hamila, almakaana alladhii akhbarahu Bilaal, bakka Bilaal himeef san, Nabiin asi salaate je'ee himeef san, bakka san laala Bilaal. Abdallaah ibn Umar hedduu faana Nabii hordofa sallallahu alaihi wasallam. Anna Rasuulallaahi sallallahu alaihi wasallam sallaa fiihi. Ka'baa seenuun keessa salaatuun yoo carraan argame bareedaadha. Wayanbaghii lidaakhilil ka'baa, namni Ka'baa san ol seenu tawaadu'a godhuu qaba. Sodaa Rabbii qabaatu qaba. Ruuhii isallee gaqqabuudha qaba. Tuni dhaamsa namtichaati. Abbaa kitaabaati. Wayustahabbu al-ikthaaru min dukhuuli al-hijri, gaadaa san ta Ka'baa jala jirtu. Hijri Ismaa'iilis numa jedhaniini. Maqaan Ismaa'iil kun maaliif Ismaa'iilitti idaafaa godhamtee Hijri Ismaa'iil jedhaniini? Gaadaa xiqqoo Ka'baa jala jirtu san ta dur Ka'barraa turte, Qureeshiin baajanni duraa xiqqaatee alatti hambifte jennee wal taanee mee amma dura isii seenuun gaariidha. Wassalaati fi keettillee salaatuya, waddu'aaillee kadhatuya, li'annahu min albeeyti, beeytirraa isiin sun. Salli fil hijri fa innahaa min albeeyti, Aishaan jeje Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salaati Aishaa hijri san keetti, isiin bar beeytumarraa akkuma nama beeytii seeneeti. Yoo beeytirraa hamma tokko garii beeytiiti jechuudha. Waqad sabaqa anna addu'aa'a yustajaabu fiihi. Namni yeroo takka achi keessaan dhabamu. Salaatituma wal jalaa bahaa, kunis faraqaa eeggatee seenaa, kunis numa salaataa, kunis keessaa'uu dubartiin faan bakkuma san hin dhabamtu yoo jedhan numa malaa, akka waan bakki sun ta dubartiidhaaf fakkaatu, dubartiin waan walii dhaamtellee qabaattu hin beeyne. Kanaaf Aa'ishaadhaan achi salaati jechuma san wallee haadha teenyaaf dhaame jedhanii waan san jala deemanis hin beeyne, hedduu dubartiin bakka san hin dhabamtu. Wayanbagii liljaalisi fil haram, nama masgida haram keessa taa'ee gaa sababaa umraatii fi hajjii kanaaf ziyaaraa dhufe fi abbuma fedhee waa ta'u, namni masgida haram keessa taa'u wanni bareedan silaa istiqbaalul ka'aba, ka'abatti fuula deebi'uudha. Ulamaa'ii yeroo muhaadaraa godhan, yeroo darsii godhan, yeroo hawaasa dubbisan hunda kursiin isaanii gama Ka'baati. Warri Qur'aana qaraasisus, warri ilmii qaraasisus, namni muhaadaraa godhus, warri fatwaa godhus kursiin isaanii fuulli gama Ka'baati. Namni harama keessa jiru bakki jihaan kun jihaa kabajamaadha akka ummata Islaamaatti. Jihaan fuula deebi'anii salaatan kun. Nabi alayhi salaatu wassalaam namni fincaanuleen akka jihaa kana fuula hin deebine, namni sagaraaf haajaa bahuleen akka gama kana fuula hin deebine, duydellee akka itti hin deebine dhoorke. Hattaa hancufa yogga tufan gama qiblaa akka hin tufne, fuula ofii dura gara qiblatti akka hancufa hin tufnellee. Li'annaa qiblaa muslimaati hayyan wa mayyitan, gaafa lubbuun jirtuu fi gaafa lubbuun sirraa baatellee garri ati fuula deebitu gama sanitu. Namni Masjidu Haraam keessa jiru Ka'batti fuula deebi'uun bareedaadha. Wan nazaru ilayhaa, Ka'baa laaluun, wal qurbu minhaa, yoo carraa harkatettillee dhihaatee Ka'baa fuula deebi'ee taa'uun mataan siidha waan guddaadha. Namni Masjidul Haraam Rabbi isa qunname kanarratti fayyadachuu qaba. Yeroo qara'us, yeroo taa'ee waa dhaggeeffatus, yeroo zikrii godhus fuulli isaa gama Ka'baa deebi'uun bareedaadha. Wayustahabbu al-ikthaaru min al-umra, umraa heddummeessuun barbaachisaadha. Walaa yukrahu, hin jibbamu umraa heddummeessuun jechuun, namni amma naannawa haramaa taa'u kun, hajjii eeggachuuf taa'u kun, yoo umraa godhee taa'aa jiru kun, yoo umraa deddeebi'ee godhe waa humaan qabu. Walaa yukrahu takraaruhaa fi sanati alwaahida, ama tokko keessatti umraa itti deddeebi'anii godhuun waan jibbamaadhaami, waanuma bareedaadha. Cinda jumhuuri alhanafiyyati washaafi'iyya, harka wayyaba garee mazhaba hanafii hordoftuu fi ta mazhaba shaafi'iiti fi ta mazhaba hanbaliiti fi muxarrif wabni almaajishuun min almaalikiyya, maalikiyyi irraa darasaa lamaan tana. Akka mazhaba maalikitti immoo yukrahu takraaru alumraa jedha inni akka mazhaba isaatti. Umraatti deddeebi'uun hin ta'u, Nabiin sallallahu aleyhi wa sallam umratti hin deddeebinee waan ju'u fatwaa akkasii qaba inni. Darasoonni lamaan kun immoo sheekharraa fottoqanii gara ummata Rasuul goran duuba. Gara sheekkotaa hedduu san harka wayyaba san. Umraa itti deddeebi'anii yoo godhaan waa humaa hin qabu. Ilaa ammatti illee fatwaan numa jirti. Namni masjidul haraam keessa jiru umraa deddeebisurra xawaafa yoo heddummeessee gaarii, waan akkanaa Ibnu Baazilleen fatwaa godhan rahimahullah. Xawaafuma heddummeessee, wanni inni biyya isatti hin arganne xawaafa, waa hundarra Ibaadaa xawaafaa yoo heddummeeyse gaariidha. Hedduu hin jaynoomsan umraa deddeebisuu sanirra, ammoo waan jiraati, Nabilleen aleyhi salaatu wassalaam umraa akkas godhuun irraa argamee jira ama tokko keeysatti, humaa hin qabu jedhaniin. Haa mazhabni gama gama laaluu malee. Wayanbagii lilhaajji walmu'tamir, barbaachisaadha nama hajjii godhe ka umraa Rabbi isa qunnameef, an yaghtanima muddata iqaamatii bi Makka, carraa hamma yeroo Makka taa'u san itti fayyadachuu qaba. Haajiin kun hamma hajjii isaa eeggachuuf taa'u, hajjii isarraa bahellee galuudhaaf taa'u, gala eeggachuudhaaf, okkee isaa eeggachuudhaaf taa'u, haajiin kun yeroo san saammachuu qaba. Wa yukthira al-i'timaara, umraallee godhuu heddummeessu qaba. Wa xawaafa, xawaafallee heddummeessu qaba. Xawaafni akkuma jennetti xawaaftee 7 xawaaftee rakaateyniin xumurtee, 7 xawaaftee rakaateyniin xumurtee, 7 xawaaftee, guyyaa kanatti hanguma Rabbi si dandeesse, hanguma sirraa gad fuute xawaafuu dandeessa. Salaata sunnarrallee jedha Ibnu Baaz rahimahullah, salaata sunnarrallee yoo xawaafa heddummeeyse irra gaariifi jedhe nama hajjii kana mu'tamiree. Maaliif sababaan jennaan, salaata sunnaa kana biyya isaatiis ni arkataa jee yoo gale. Wanni inni biyya isaatii arkachuu hin dandeenye xawaafa kanaa waan ju'u gorsa godhan gizee gorsa godhan. Salaatallee heddummeeysuu qaba masjidul haraam keetti. Oduu guddisuun bareedaami. Namni yoggaa dura asiichi deemu deemuuf jarjara. Eega dhaqee achi gahe immoo galaaf jarjara. Gizee hunda ilmi Aadam kun wakaana al-insaanu ajuulaa. Asii yoo gachi deemus loleen gaa Finfinnee taate namaa wajjin wal fixee xiqqo maleetu. Warra achii baazaboro nama kennu san garii kabalee yoo fedhe akkumaa walirra harka oowwuun maaliif bookkeen tiyya booda'aan tiyya dachii rabbii walit daaraa godhee deematu. Yoggaa achi dhaqee xiqqo bubbulees galaaf lola ammas tu hoggaa wajjin dhumtees. Gizee hunda ni lola inni. Hoggaa asii achi deemuuf lola, hoggaa achii galuuf lola. Yoom yoom haraman jiraa hoo quba qaba. Maaliif galaa jarjare hoo? Salawaata godhaa turte manguddoon, du'allee yaa Rabbi Makkaa Madiinaa gidduu nu jeesi jedhanii du'aayii godhaa turan. Allaahumma ij'al mawtii beeyna alharameyni. Salawaata kana hunda jalaa qabaa turre ijoollummaa irraa kaafnee. Manguddoo nama lama argeetiin mana Abbaa Jafaar dura ta tetteessu. Adeeroo, Rabbi isin fideemii? Ee. Gaafa dura salawaata gootan, takraara jedhaniini. Yaa Rabbi du'a teenya harama lama Makkaa Madiinaa jiddutti nuu godhi jettanii salawaata godhaa turtaniimii? Ee, akkas ilma kiyya. Ree amma dhuftanii yoo duutan yoo? Lakki yaa abbaa, Rabbi nagaan nu haa galchu. Ee miskiina manguddoo. Lakki yaa abbaa kiyya, yaa ilma kiyya, Rabbi nagayaan fayyade jette nu haa. Miskiina, duuti wayii laaftuu sila. Namni haajummaa saniinuu gandatti galachuu fedha. Wanni takka yoo gandinuu harkatti siin dhawin inuu toltu, dhayxee chidduu wayii dhayxee kolkolow gandattiin galtee haajomuuf deemte malee dila laffaate san odonni duutaa beekee niira lama baasee hin deemu namni asii. Idaa fayyaa qabdu ani. Niira lama hin baasu. Garuma garaafi. Yaa akhi, manni kun kan itti hawwaa turte akkanuma bakka bunatti haasawu. Haasawni kun akkanuma jiraa beek. Haasawni kun katabinaa si himaatu. Akkanuma jira. Nama bakka jiruu hin beekne, eessan jiraa hin beeku namni sun irra hedduun isaa yoo laalte, yoo gaa harkumaan tuqanii adeeroo bar makka jirtanii jedhaniin malee bakka jirullee hin beekan. Akkas bareedaame. Wayustahabbu an yashraba min maa'i zamzam, bishaan zamzama dhuguun sunnaadha. Akka bishaan keenyaa kanaami. Dheebuu qofaami. Odoon dheebonnellee dhuguun gaari. Sunna bishaan kun. Bishaan ajaa'ibaati. Waan yuksira minhu, heddummeessee dhuguu, waan yatadalla'a minhu, cinaacha qaxaxaxaxax haga godhutti akkana kanaami. Namni munaafiqaa bishaan zamzam garaa guuttachuu hin danda'u. Bishaan zamzam dhugaa jechuu ture Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namni qalbiin isaa fayyaa hin qabne, munaafiqummaan qalbiirra jirtu, bishaan kana garaa guuttachuu hin danda'u jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. ويستحب أن يشربه، bishaan kana dhuguu، لمطلوباته من أمور الآخرة والدنيا. Bishaan bishaanuma akkanumatti ofii ol qabaniimi kalaami, rakkoo haajaa ati barbaaddu ta duniyaaf aakhiraa niyyaarraa qabdu niyyattee dhuguu qabdaa bishaan santu. Ati galee bishaan zamzam wayta dhugdu, waan takka ta Rabbi akka si milkeessu feetu, waan takka ta Rabbi akka jalaa si baasu feetu, waan takka ta akka Rabbi sii kennu feetu, waan san niyyaa teeti qabattee bishaan san dhuydaa. Hadiisa hedduu laaluu teenya gad deemnee duuba. ويستحب أن يتنفس ثلاثا، akkuma dhugaatii biroo wayta dhuynu hoggu sadi hafuura baafachuu barbaada dhugaatii hunda keessatti jechuu. Namni akka takkittumaan hin quufinaa jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aadaaba naamusa bishaan dhugurra takkittumaa ol qabdanii hin quufinaa jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akka gaalaa dhugaatii akka gaalaan dhuginaa jedhu. Gaalli gad jennaan ol kaasuun beeki kitarnabi jedhaniinitu. Kana garaame. Maal goota gaa, hafuura baafachaa waan dhuguuf achumatti kana kanaami irraa kaasuun yaa fi yaa salaam. Bishaan hoggaa dhuydan akka gaalatti hin dhuginaa jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Takkituma weelkaa ol qabdee qaxaxaxaxaxaxa gootee achi darbuu ta'u kun hin godhin akkas. Hoggu sadi dhuguu qaba namni yoo xiqqaate. Bismillah, bishaan hanga tokko dhugee afaanirraa fudhatee yeroo kanaami ammallee bismillah jeetti deebi'ee hoggu saditti dhugaa malee takkatti hin quufinaa jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bishaan akkasi gaw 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 godhuun sun akkuma warra xibbitti illee bareedaami beeku. Kana kanaami suuta dhuguu si barbaachisa. Karaa kana ati hin tolchine, kana kanaami gawii saniin waa hedduu balleessuu mala. Bishaan ati kana maagadarraa bantee abbaay gad lakkiftu kun, abbaay kun rakkoo fiduu mala baabaa kiyya. Suuta dhugii, faayida si fayyada. Bishaan zamzamilleen akkasuma duba. Takkittumaan qalasa ol qabanii gaw godhaniituma qodaachi darbuun akkuma bishaan biroo barbaachisaadhaami. Yoggaa dhuydee irraa baate alhamdulillah jette, xabi'aa muslimaatu akkasi. Yoggaa na gabrichi bismillah waan takka bismillah je'ee nyaate, yoggaa irraa bahe alhamdulillah jedhe, Rabbiin akkas fedhaa jedhe. Waan nyaatan bismillaan eegaluu, waan dhugan bismillaan eegaluu, yoggaa irraa bayan alhamdulillah jechuu fedha duuba. Aadaa nuuf fakkaate malee laaffisiinsa Rabbiiti beek. Waan irra turree akkanuma aadaa nuuf fakkaate. Aadaadha. Nyaanni gad dabruu qaba, bishaan gad dabruu qaba. Aadaa nuuf fakkaate malee ni'imaa Rabbiiti beek. Kana galata nama waa liqimsuu dadhabeetu beeka duuba. Nama bishaan as gad dabruu dide, nama nyaanni as gad dabruu dide, santu beeka. Godhii nuti amata kee dhalannee itti guddanne takka alhamdulillah hin jiin. Shari'aa Islaamatti yogga nyaatanii dhugan alhamdulillah Rabbi faarsan. Yoggaa sagaraa bahanii deebi'anillee Rabbi faarsan. Alhamdulillahi alladhii adhaba anni al-adhaa wa caafaani. Rabbi waan hamaa narraa baasee nagaya na godhe. Nam meeqaa sagaraa fi fincaan itti didee namni itti rakkate. Nam meeqaan rakkate rakkoo kanaan. Takkaa rakkoon koo is mudate umrii teetiin. Atii godhe waan kana. Atiin dalagaa jira. Akkasin laali mee ati. Kanuma nuti haalli keenya hamaa, kanuma adeemsi keenya badaa, kanuma silaa bar bishaan illee nun obaafne. Nagayumaan bishaan kan nu dabarsee guyyuu jirjiiraa deemna bishaan san. Kuni zamzama qofaami. وقد جاء في هذه المسائل أحاديث كثيرة. حديث هدوتو as keessa dhufe waa'ee zamzam kana laalchise. روى مسلم عن جابر رضي الله عنه قال. Thumma rakiba Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wa sallam. Jaabir hadiisa hajjii Nabii sallallaahu aleyhi wa sallam Zal-Huleyfarraa yeroo inni hidhaterraa kaasee hadiisa irra dheeraa hadiisa Imaamul Bukhaarii keessa jiru Muslimis qabu hadiisa kana odoo jalaan hafin imala Nabii tana Jaabir Abdallaah kun bakka takkatti osoo jalaan hafin hanga ilaa Nabiin xumurutti oduu tana odeesse sahaabiin kun. Amma hadiisa kana hoggaa Muslim fuudhu. Rawaa Muslimun an Jaabirin qaala thumma rakiba Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam fa'afaada ila albeeyt laal gara beeytiidhaa deebi'e Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fasallaa bimakka dhuhra dhuhri makka salaate. Fa'ataa banii Abdulmuxxalib joollee Abdulmuxxalib bira dhufe yastaquuna ka nama obaasan zamzam gubbaa dhaabbatanii aangoo hujjaaja nyaachisuu, aangoo hujjaaja uwwisuu, aangoo Ka'abaa uwwisuu, aangoo Qureeshiin irratti wal faraqqeeffataa turterraayi. Aangoo laaftuun sehin duuba. Warra jabaan tokko hujjaaja nyaachisuu fi obaasuun harka isaanii guyyaa jirtuu warri sun warra jabaadha. Warra Banii Abdulmuxxalib kanaatu amma aangoo harkaa qaba. Abbaas faa yeroo dheeraa aangoo tana qaban. Bishaan obaa kana zamzama kana isaantu qopheesse nama zamzamni akka ammaa kana qophaawaa mi. Eela keessa bu'anii faa baasan. Warri bishaan kana dhugaatii kana namaa qopheessu. Bakka gariitti wayillee itti makanii akka dhugaatii sharaaba jedhan godhanii warri dhiheessu warra Abdulmuxxalib kana. Nabiin dhufee bakka isaan hujii tana bishaan waraaban kana zamzama waraabanii qopheeysan kana dhufee ziyaare. Faqaala inzi'uu fuudhaa Banii Abdulmuxxalib qodaa akkasi bishaanii waraa baasan san asirra baatanii faa baasan haadan asit diratanii eela keeysaa baasan akka ammaa kana mijjaawaami haada asii fi asit dirattee qodaa san duydarra kaattee akkasi baafta. Inza'uun sani haadanis ni harkisan butaa akka gaaritti Banii Abdulmuxxalib falowlaa an yaglibakumu nnaas odoo namaa isin injifataa sodaatuu baadhe alaa siqaayatikum obaa isin amma ummata obaasaa jirtan kana irratti namni isinitti heddummaatee isin miidha jechuu sodaachuu baadhe lanaza'tu ma'akum qodaa kana silaa isinii wajjin fuudha Silaa isiniin wajjin hujii tana hojjadha jee. Nabiin hojjate jeen namni kun hundi itti seenee hujiin tun isin harkaa golombattin sodaadhee jeen duuba. Innaa dubbiin kun jabaa ta'uudha. Fanaawaluuhu dalwan qodaa tokko nabi kennan sallallahu alaihi wasallam fashariba minhu bishaan zamzam san nabiin irraa dhuge sallallahu alaihi wasallam ummata obaasu jira nabiifis kennan nabiin dhuge alaihi salaatu wassalaam. وعن أبي ذر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في ماء زمزم واي بشان زمزم لالچسee nabiin keenya akkana jee sallallahu alaihi wasallam innahaa mubaaraka isiin tun bishaan barakaati jee nabi sallallahu alaihi wasallam barakaa diinii fi duniyaa barakaa diinii fi diinagdee barakaa maatii fi waatii Barakaa sa'aa namaa. Barakaa daagaa. Akkana moo kanaami? Barakuma akka itti lakkaawan hin qabne jechuudha. Innahaa mubaaraka. Innahaa xa'aamu xu'min isiin nama nyaateef nyaata wa shifaa'u suqmin dawaa dhukkubaati jeen Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nyaatarraa bishaan nama duroomsurraa bishaan kun. Abi Dharri kuni sahaabiin kuni warra Ghifaar naannawa jidduu Makkaa Madiinaa kana qubatu gosa Ghifaar jedhanii gammoojjii Ghifaar tan. Gosti tun abbaan fedhe karaa san hin dabru shiftaa turtillee. Gosa immoo islaamoytee du'aayii nabi irraa fuute Ghifaaru ghafarallaahu lahaa jeen. Warra san ture baatii 2 moo waan dhiyaatu Ka'abaa jala taa'e zamzama dhuga. Awwala nama shahaadaa dirree baaseeti Ka'abaa jala dhaabbatee. Ka Qureeshii sodaa namni ka takkaa kalimaa tana hin dubbatin Ka'baa jala dhaabbatee yaa ma'shara Qureesh inni ashhadu an laa ilaaha illallah wa anna Muhammadan rasuulullah jedhe. Quumuu ilaa haza saabi kaa dhaawa wahaabii kana jedhanii Qureeshiin shiireessan akka lafa ciibsanii du. Borus ittuma deebi'e. Achirraa zamzam kana bare. Bishaan zamzam qofan dhuga, sinqiin gandaa fidnu ni dhumte. Baatii takka zamzam taa'ee halkanii guyyaa zamzamuma dhuga. Gabbadheetiin garaan kun akkana caccabee jee akkana. Namni hoggoo furdate garaan kun akkana caccabe jee duba. Darajaa na godhate jee bishaan zamzamiin. Sahaabiin kun afaan isaatiin. Hadiisa dheeraa qaba Imaamul Bukhaari Muslim keessa. Hadiisa ajaa'ibaa qaba. Nabi alayhi salaatu wassalaam nyaata nama nyaatuti nama nyaatu nyaataf waan nyaataf gahaa ta'e tokko dhugaatii bishaanii qofaami nyaata wa shifaa'u suqmin dawaa dhukkubaati. Namoota hedduu gaazixaan adda addaa barreesse. Namoota biyya adda addaatii dhufe, ka amata meeqa dhukkubaan cinqame, keessaahuu dhukkuba ulfaataa duniyaa irratti himan, nama amata meeqa ittiin cinqamee khalaas ati tasfaa hin qabdu, waa takka taa'ituma ajala kee eeggadhu jedhaniin, faranjiin tuni ta gaddaafaati, baatii takka booda ni duuta jedhanii dirruma wayii namtichaan ta'u. Hoggasumaa'uu du'e kun maaltu itti hafe mee? Jaarsi tokko biyya Kanaadatti namaan naa hime baatii 2 booda moo maal ni duutaa jedhaniin. Khalaas aadiidha koota isaa kaateetuma galee mana taa'a. Ni gaafanna jennee itti dhayne egaa namni keenya kun kafatinaa nama gaafata. Jarri waa gaafasiinsa illee hin beeku. Akkami odeessi gaa seeni jenneen jedhe. Umaatii mi kubbaa nin eegaa kubbaa Awurooppaa nin eegaa jee jedhe. Amma waan anjuu sii galaa? Ni du'aatii man kubbaa Awurooppaa nin eegaa humaatii miti ja'a bar taa'ee ammaa'u. Ammoo kubbaa san qofa eega malee san booda ni du'aa ni beeka. Jaartin achuma as utaalteet footoo miyyoo takkaa gidaararra fannoo jira. Bar isii bira deemuu deemaa jette je. Isin miyyoon duute jirti beeka. Isii bira deemuu deemaa bar baatii 2 booda jette je. Waa takka aadii rifaatuu takka malee amma naa fi ati silaa lubbuun odoo mana haakimaa sanii baanee bakka kana hin geenye duuti lubbuun teenya. Hogguma ni duuta siin jedhan sanuu duute. Namni yoo qabee ol si kaase malee. Maaltu akkana godhe ni beektaa? Maaltu garaagarummaa kana uume? Namtichi sun asii achi wahii jirattuu hin beeku. Hanga jirtu kana fayyadattee du'uu qabda jechutti amana malee du'a booda waan takkaa jiratti hin beeku duuba. Ati du'a booda wahii jiraa beeytee badii dila dachii tanarra laayxe kana ni beeyta deemetiin booda itti gaafatamaa waan beeytuuf gaggabni akkasii si qabata. Namtichi immoo asii achi raahaa gooneewu jechutti beeka malee asii achi waan tokko jiratti hin beeku. Homaa rakkoon hin jiru kubbaa Awurooppaan hin eegaa jeejee bara. Ee miskiina wallaahi. Ee akkami garaa nama nyaata. Masii galee namoonni dhukkuba akkanaatiin qabamee ni duuta jedhaniin kun mee takkittuma umruma tana dhaqeetiin takkaa'uu hajjuma tana dhaqee khalaas itti dhaammadha duniyaa jee namni islaamaa ni jira. Namoonni hedduun yeroo dheeraa irraa barreessan. Bishaanuma Zamzam san yeroo dheeraa hanga achi jiru dhuguun namoota fayye hedduu gaazexaan irraa katabaa ture. Yeroo dheeraa waanuma ammaa'uu qabatamaa jechuu keenya oduu qilleensarraa osoo hin ta'in namoota hedduu lakkoofsan qaba. Ajaa'iba godhee irraa barreessaa turanii qara'amaa ture. Ammallee hin dhaabbanne garas ni qara'ama. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم أتى زمزم نبي زمزم dhufeet bakka zamzam tana bakka eelaa tana bishaan too'anii wayirratti ol baasanii namni achii dhuga fashariba ni dhuge Wahum yasquuna zamzam ummanni nama obaasu jira. Faqaala ahsantum waan gaari jirtan wa ajmaltum kadhaa fasna'uu akkanuma itti fufaa jeen nabiin sal maal jedhaniini hamilee nama godhuu jechuudha. Wanni kun waan gaarii jechuu nabi sallallahu alaihi wasallam waan bareeda jirtan akkanuma itti fufaa jeen warra zamzam obaasu saniin. Ilaa har'atti namni tajaajila nama obaasuu kennu sun ilaa har'atti warri carraa arkate nama obaasumatti jira. Zamzam sanis ta'e waan birootis ta'e. Hin dhaabbannee bar wanni nama nyaachisu nama obaasu ilaa aduu irratti hin dhaabbanne. Irra bal'attee irra guddattee yoo jedhan malee takkaa hin dhaabbanne. Wanni gaafa san dur Qureeshii harka jiru sun. وفي رواية أن رسول الله صلى الله عليه وسلم جاء إلى السقاية warra bishaan nama obaasu bakka bishaan nama obaasan san dhufee fastasqaa mee bishaan nu obaasaa jeen gaa zamzama kana. Faqaala al-Abbaas Abbaas ni jee Abbaas warra bishaan kanarratti aangoo qabu. Yaa Fadli jeen ilma isaatiin idhab ilaa ummak ilaa ummika deem haadha tee bira deemi. Fa'ti Rasuulallaahi sallallaahu aleyhi wasallam bisharaabin min cindihaa ummaa tee biraa bishaan nabiin dhugan fidiif jeetu. Nabiin zamzama kana obaasaa jeetu. Faqaala isqinii abbaasow kanuma na obaasii jee. Qaala yaa Rasuulallah innahum fiihi namni gariin bishaan kana keeysa harka kaaya bishaan bareedaan isinii barbaaduu fedhe qaala isqini na obaasi kanuma jedhe. Fashariba minhu ni dhuge nabi sallallahu alaihi wasallam. Summa ataa zamzama dhufe bakka irraa tooyan san. Amma kun bakka irraa dhugani wayitti tooyan akka naannigatti nama too'utti wayitti tooyanii naanniga wayii keessaa dhugan. Nabiin bakka kana dhufee isaanii too'u jiru kana wayacmaluuna hojjetu jiran kana akkana kuunkaan irraa fuudha bishaan walii kennan. Faqaala i'malu hojjedha fa innakum calaa camalin saalihin hujii bareeddu jirtanii jeen nabi sallallahu hamilee jedhanii. Nabiin hamilee nama kennuu beeka alayhi salaatu. Ummata tokko ka xiyya alaamaa baratu. Warra alaamaa baratu dhufee gama gama baranii garee uumanii garee tuni wal dorgomuu jirti duuba. Irmuu banii arfidaa jee dhufee duuba. Darbadha akka gaariitti. Inna abaakum kaana raamiyaa abbaan keessan biiflee ture. Nama waan alaammate dhawu. Haxxiyyaa bakka laale waraanuu jee. Akkas turee darbadhaa je ana ma'a banii fulaaniin je nabi sallallahu alaihi wasallam utaalee an warra kana an garee tanaaf hin jira je tafoozoo waan jedhan takka hin jirtu shuf moraal shuf yaa akhi yaa ahba yaa khabiira yaa sheekh ee khabiira miskiina wallah ee khabiira wallah nabiin an garee tanaaf hin jira je an garee sani gareen tun lama baatee darbataa jirti akkana okkalaami an garee tanaaf hin jira je Maanan maal jechu an tanan deeggaraa jee an kubbaa deeggarin jechuu hin deemu beek. Kubbaan dalagaa si dhoorkitee jirti. An garee tanaaf hin jira hoggaa jee warri kuun harka maratanii dhaabbatan. Hay maali boo darbadhaa haa a'aa haati isaanii wajji jirtu nuti maal injifannaa kana jecha darbannaa kuniiree namni nabiyyii wajji jiru nuti maraataadhaa jedhanii dhadhaabbatan. Hayaa ani isin hundaa'uu wajjin jiraa darbadhaa jee nabi sallallahu alaihi wasallam. Shufil moraal moo maal jedhaniini maal jettaniini afaan keessanitti moraalii kanoo kanaaf shufil moraal yaa akhi shuf nama waa hojjetu tokko nama waan gaariitti jiru tokko akkanuma dhagaa gurraacha taatee bismillah kolkoloo akkanan ta'in akhi kanuma kanaaf fayyaadaa jiin jabaadhu abbaa waan gaarii jirte jii yaa akhi akkana bar akkaataa nabii sallallahu alaihi wasallam i'malu Innakum calaa camalin saalihin bishaan bareeda irra waan bareeda jirtanii jabaadhaa. Summa qaala lowlaa an tughlabu shuf jaynoomsuu san bira dabree ni injifatamtan jechuu oson sodaatuu baadhe lanazaltu an eela kana gad bu'eetin hattaa ada'a alhabla haada hamman kaawutti calaa haadhihi ya'nii caatiqahu ceekuu tiyyarra haada kaayee silaa eela san keessaa bayaan jedhu. Laakiin namuu waan inni godhe kana goona jedhanii isin rakkisani sani jechan dhaabbadhee jedhu. Wa ashaara ilaa aatiqii sallallahu alaihi wasallam. Shuf deeggarsarraa darajaa guddaa gahe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nama waan gaarii hojjetu hamilee itti godhan. Yeroo garii mooma hawaasni bakkuma hawaasni nyaatu hawaasa wajjin nyaatuun waanuma hawaasni dhugu tokko wajji hawaasa wajji dhuguun namni silaa hawaasni darajaa qaba je'ee laalu tokko kan wakalaami. Afaa afaa isin dhaaphaa dhaaphaa sheekota keessan asiimi jecha aa laki dhaaphaa abshiru asuma jechuu yeroo garii yeroo kanaaf yeroo garii kana of ija keessa qabadhaa yeroo kanaaf gizee hunda maal jechuu keeti buna hogga fidanis ol dabarsaa numa jaanjii bakka wadaajaa marqi numa dhufa ol dabarsaa wanni hundi numa dhufti ol dabarsaa booda wadaajni ol taa'u jawween tokko asiin bahee jee kanas ol dabarsaa jee bune namni booda jawwee sirratti hin darbiin. وعن جابر أن النبي صلى الله عليه وسلم قال ماء زمزم لما شرب له بشان زمزم وانما dhugameef dhugameef jee nabi sallallahu alaihi wasallam Waanuma abbaan niyyatee dhuge sani bishaan zamzam. Niyyaa bareedduu namtichi niyyatee dhuge san niyyaa saniif taha bishaan zamzamii jedhe. Wassunnatu idhaa araada alkhuruuja wayta namtichi bahuu fedhe biyya Makkarraa gama biyya fii bahuu fedhe silaa wanni gaarin an yakhruja min asfalihaa Makka gama jalaatin min saniyyati kudaa, saniyyaa kaarra kudaa jedhaniin yoo achiin bahe bareedaadha. Limaa rawat Aa'ishatu radiyallahu anhaa anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallama lammaa jaa ilaa Makka wayta dhufe nabi sallallahu alayhi wa sallam dakhalahaa min a'laahaa. Gararreedhaan seenee gama jalaatiin bahee jetti. Yoo akkasi kaarra san eeggachuun sii mijjaawe maashaa Allah yoonkaan karuma Rabbi sii laaffise jechu. Ziyaaratu masjidi Rasuulillaahi sallallahu aleyhi wasallam waan Makkaa achi keessaa ba'an. Amma gaa haajiin kun deeme gaa umras godhe, zamzamas dhuge, itti nafne gaa kaabaa jala taa'e. Maali amma masgida nabii ziyaaruu sallallahu alaihi wasallam Madiinaa jechuudha. Wa qabrihi shariif achumaanuu qabrii nabii keenyaatis ziyaaruu jechuudha. Qabrii ziyaaruun sunnaadha gizee hundaa'uudha. روى البخاري ومسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا تشد الرحال إلا إلى ثلاثة مساجد. Namni fe'atee hin deemu, hin imalu ibaadaadhaaf gara masgida sadii malee niyyaa ibaadatiif naggadaa fi barnootaa fi kanaami. Bakka takkaatu takkarra darajaa qaba maqaa ju'uun. Bakka takkatti namni hin imalu masgida sadii yoo taate malee. Masjidul Haraam, Masjidul Aqsaa Beeytal Maqdis, Masjidii haadha masjida Madiinaa kana. Asumarraa kaanee ziyaaruma Masjidul Haraam niyyannee deemuu dandeenya umraa fi hajjiin maleettuu duuba. Kanuma kanaami. Ziyaaraa masgida Madiinaa, ziyaaraa masgida Beeytal Maqdis. Shari'aa ibaadaadha jechuudha. Achi keessa jira masgida Nabii ziyaaruun kabajaa akkanaa qabdi. Woggaa gama Madiinaa deeman kana niyyaan masgida Nabii ziyaaruudha malee niyyaan qabrii ziyaaruudhaa miti. Yeroo kanaami ati hoggaa achi dhayxe haajaan hundinuu qabrii ziyaaruunis irruma baata. Laakiin niyyaan ati karaa kana deemteef, niyyaan ati kiiloomeetira 500 deemteef niyyaa masgida Nabii ziyaaruutiif sallallahu alaihi wasallam. Namni irraa hedduu yoo dammaysan malee qabrii Nabii ziyaaruu niyyatan. Dullattii hajjii goote, dullattiin hajjii goote miskiina. Amata tokko gootee galte, amata lamaanii joolleen ganda isaanii hajjii godhuu kaate. Namni ganda isiidhaa. Hoggaa Madiinaa dhayxan Nabiin akka naa jettaniin. Haati Abdii ta bara dheengaddaa dhufte sun Assalaamu aleykum siin jette. Yaa miskiina haadha Abdii wallah. Duute jan dhiyoo isa ijoolleen sun duute jan dullattiin. Bara ijoolleen sun ni jirti ammallee. Haati Abdii dullattiin bara dheengaddaa dhufte sun akka waan nabiin waan kana beekanii arganii jiran haadha Abdii sana hujjaaja keessaa arganii jiranii. Kana kana ee miskiina haadha Abdii wallah. Haadha Abdii san Rabbi sawaaba isii haa katabu duuba. Ee miskiina haadha Abdii wallah. Dullattiin bara dheengaddaa dhufte sun assalaamu alaikum isiniin jette jettee bara haati Abdii wallah. Ee haadha Abdii wallah. Namni kun irra hedduun isaa namni wallaalaan niyyaan isaa hoggaa gara Madiinaa deemnu kana wanni namni deemuuf qabruma ziyaaruu deema waan jiru qaba namni. Yoo akkas ta'e niyyaan ni baddi duuba. Qabrii laaffisuu kiyyaa mi beeki. Namni iimaan qalala'u kanaa jira ziyaaraa nabiiti yoo deemne maal qaba jee ka qalawwisus hedduu jira beeki. Qalawwisaa mi dubbiin bayyatanii duba gad ta'anii haasawan. Ati yoggaa achi dheyxe qabrii numa ziyaarta beekam namni si dhoorku hin jiru laakiin qasdiin ati karaa kana deemteef masgiida nabii ziyaaruudha sallallahu alaihi wasallam. Kanuma kanaami imalti qabrii ziyaaruu jechan imalan duuba. Masgiida ziyaaruuf imalan duuba. روى أبو داود قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من أحد يسلم علي نم تقولين انتاني خنا سلامته إلا رد الله علي روحي ربي روحي تي نرت ديبس ملين تاني حتى أرد عليه السلام هم سلام جلا ديبس تي نبي صلى الله عليه وسلم آه سبحان الله الدون مرفق. Qabrii san gubbaa dhaabbattee salaammattuus asii salaammattuus salaamtan salaamumaa beeka. Asii salaam salaataa fi salaamni asirraahis numa dhaqqaba nabi sallallahu alaihi wasallam. Ammoo nama narra salaammate Rabbiin ruuhii tiyya narra deebise argamaa Rabbii akkamitti salaamtaa deebisuun taha. Haala nyaadhamtee dhumteen ati biyyee taateen je'e bar gaafataan tokko. A'aa, inna Allaha harrama ala al-anbiyaa'i, inna Allaha harrama ala al-ardi ajsaada al-anbiyaa. Rabbiin qaama anbiyoota biyyee irratti haraam godhee jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Anbiyaan jiraatoodha jedhan qabrii isaanii keessattis. Shuhada'ninuu ni jiraate, anbiyaan maa jiraachuu dhaba? Wayta Nabi irra salaammatu salaama san Nabiin Rabbiin ruuhii naa deebisee salaamtaa jalaa deebisaa jedhe. وروى البخاري ومسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما بين بيتي ومنبري روضة من رياض الجنة. Mana kiyyaa fi minbara kiyya jidduun caffee jannataati jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Manni isaa kun bakka amma Nabiin itti awwaalame kana alayhi salaatu wassalaam. Yeroo kana mana Aishaati bakki sun. Ni beeytaati. Bakki amma man maa beeyna beeyti kan Nabiin jiru kun sallallahu alaihi wasallam mana Aishaa kan Nabiin keessatti awwaalame sallallahu alaihi wasallam. Bakka kanaa fi minbara bakka kana jidduu jiru jidduu dachii xiqqoo takka kana itti ijaaranii, bakki roowdaa jedhan sun sani duuba. Maqaanis roowduma jedhaniini. Maa beeyna beeytii wa minbarii, mana kiyya kanaa fi mana Aishaa san minbara kiyya jidduu lafti jirtu tun lafa duniyaatiimi, rawdatun min riyaadil janna, caffee jannataati jee Nabi wa minbarii alaa hawdii, minbarri kiyya kun kan amma ati gartu kun hawdii kiyya naannigaa guyyaa qiyaamaan ummata kiyya obaasu gubbaa jira jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Waan ulfaataadha kun. Waanuma laaftutti bakka san dabarsaniimi. Bakkiti amma ani isinii odeessu tun hundi, Ka'abaa jalaa haa ta'u, boolla darbatuu haa ta'u, beeyna Safaa wal Marwaa haa ta'u, qabrii Nabii san ziyaaruu haa ta'u, hundi siidhaa deemtee deemtee waanuma gartee akka bakka tuuristii takka. Kaameeruma mobaayila achii qalaw ji'u yoo laalte, namni kun biyyam jira ni rifatta wallah. Ka'abaa jalaa ibidda billic billic. Namuu mobaayilii lafa guute, kun silaa fannifatee deemaa kaameraa. Wanni ati agartu ka rifeensa irraa haadanis rakkiz alayyi footoo kaasan, kan ka haaduu fi ka haadus hoggaa irraa haadanis footoo kaasan, bismillah Allah akbar ja'a inni afaan jedhamu miskiina wallah wallah akkaataa isaa sirrii hoggaa waa gorra'anis hunda rakkiz alayyi. Arafa hoggaa dhaabbatus, ana fi hadha alwaqti ala jabali Arafa, eenyutti himta baabaa kiyya? Eekame miskiina wallah. Wanni hundi suura deebitee akkuma nama tuuristii. Zamana gabaabaa booda wanni sun yoo rahmanni Rabbi jiraate malee akkam tahuu deemti nama sodaachisa. Dhamti siidhaa keessaa fuudhamtee, ruuhiin fuudhamtee, shaklii waan jedhan waanuma gartee gubbaa tana waan jedhanitti deebite duuba. Amma minbarri kiyya howdii kiyya gubbaa jira hoggaa Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Achittis ati footuma hogga kaatu mee maal yaadu jirta? Amma ati wanni ati yaadu jirta jannata keessa footoo ka'u jirta. Ee miskiina. وروى البخاري ومسلم عن يزيد بن أبي عبيد قال: كان سلمة بن الأكوع، صحابين كن صحابة جباتر، سلام بن الأكوع كن يتحرى الصلاة عند الأسطوانة، utubaa masgiida keessa jiru tokko salaata utubaa kana jala salaatu hamila gizee hunda duba. Li'annahu dahollee namaaf ta'a, akka namni nama dura hin baane. Utuu usxuwaanaa takka ta bakka Qur'aana kaayan, musafa kaayan, gaa masgiida sanitti akeeka inni san jala salaata. Qultu yaa abaa Muslim, abbaa Muslim, araaka tataharra salaata inda haadhihi al-usxuwaana, yeroo hunda hoggan si argu utubaa kana biratti niyyattee salaatta, gizee hunda si argaa, maali jennaan, qaala: ra'aytu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ban nabin argee, yataharra salaata indahaa, bakka kanatti ka salaatu heddummeessu, niyyateetuma bakka kana dhufee ka salaatu nabi argee, saniifin akkasi salaataa je masgida nabii keessa sallallahu alaihi wasallam. وروى البيهقي عن نافع عن ابن عمر أن ابن عمر كان إذا قدم من سفر، hogga imalarraa gale، jiraataa Madiinaati ga Abdullah ibn Umar, sahaabiin kun hoggaa imalee gale, dakhala almasjida. Masjida seene. Summa ata alqabra, masjida eega seene booda qabrii Nabii faa dhufa sallallahu aleyhi wasallam. Faqaala assalaamu aleyka yaa rasuulallah, qabrii Nabii bira dhaabbatee sallallahu aleyhi wasallam. Assalaamu aleyka yaa Abaa Bakri. Assalaamu aleyka yaa abataa. Nageenyi sirratti haa jiraatu abbaa kiyya jedha. Nama qabrii sadii bakka kana jiran. Salaamaan kuni sahaabii kanarraa sabate akki itti salaammatan jechuudha. Sahaabaan waan dheeraan qaban amriin isaanii maasha Allah wama gabaabduu takkatu. Wanni hoggaa qabrii nabii ziyaaran sallallahu alaihi wasallam kophatti jedhan takkasitti daliilli kophaa fide, wanni kophaa akkasii hin jirtu. Laakiin sahaabii kanarraa waan sabate kana amma. Assalaamu alayka yaa Rasuulallah. Assalaamu alayka yaa Abaa Bakri. Assalaamu salaamtu namni waliin salaammatu tana salaama tana salaammate inni. Yookaan du'aa'ii namni hoggaa qabrii ziyaare du'aa'ii godhu ta Nabiin sallallahu alaihi wasallam nu barsiise santu jira duuba. Wanni kophatti bakka tanatti qara'uudhaaf fidatanii carraa eeggatanii asi qara'anilleen hin jirtu, yeroon ati qaraatulleen hin jirtu duuba. Bakka irra namni itti wal rakkisu takka bakka sanii Rabbi nan garsiifne duuba. Assalaamu aleykum tanumaa'uu namuma dhugaan niyyaa qabatee deemu ju'uu danda'a malee dhaabbatuu sitti hin dhiisan bakka isaan duuba. Irra bakka namni wal rakkisuuti. Irra bakka irraa nama ari'aniiti ammas duuba. Dafanii nama baasan. Akkuma nama hulaa tanaan seenee hulaa tanaan baheeti. Namni kitaaba qabatee zikrii achitti zakkarus kophaa qabatee waan tawassuluus fidatee Kiishaa fudhadhee banatullee hin dhaqqabu jee morma fannifatee hoggaa inni bakka san gahee kitaaba adda bane, yalla yaa haaji, yalla yaa haaji, achi ee miskiina haajii kiyya wallaahi, eessaa kophaa akkasii gartaa kophaa bakka san hin dhuftu, aalamni subhaanallah si rifachiisa duuba. Laal, dubbiin sahaabaa uf dirqiinsan qabdu, dubbuma gabaabdu, assalaamu alayka yaa rasuulallah, assalaamu alayka yaa abaa bakri, assalaamu alayka yaa umar, khalaas salaamtaadha. Qabrii tana salaammatte khalaas. Irra wayyaan shu'uura waan si dhagayamuu ummata kana warra Rabbi harka isaanii irratti islaamummaa fide, Nabi sallallahu alaihi wasallam qabrii isaa gubbaa dhaabbattee hoggaa ziyaartu wahumaa si dhagayamaa beeki haqiiqaa yoo taate. Suni akkuma sanitti taate. Waan kophatti asitti zakkaranii fi wanni kophatti asi qara'an haarawatti humaan jiran. Ka waan irraa hafe darsii itti aantu keessa ilaalla yoo Rabbi fedhe.